jechuudha. Well, ergaan kun warra basically kallattii sadii, ergaa sadii, qaama sadii qaba. Inni tokko obboloota kiristaanaa afaan Oromoo dubbannuu fi Oromoo taaneefin ergaa gabaabaa dubbachuu barbaada. Inni lammaffaa obboloota keenya kiristaanaa afaan Oromoon dubbanne isa kana Amaariffaan dubbadha. Chaaptarii lammaffaa irratti afaan Oromootiin afaan Amaariffaatiin obboloota Amaaraatii fi ergaa gabaabaa dabarsuu barbaada. Inni sadaffaan immoo obboloota keenya kiristaanaa biltsiginnaa keessa ta'anii dhiiga isaa harka isaanii dhiigaan dhiqataa jiraniifini wangeela haahuutti dubbachuu barbaada. Just don't oddoo lama nama dhabe kan ta'e nama saba keessan biraas waaqayyo biraas akka hin dhabnee fi ergaa gabaabaan warra biltsiginnaa dhiiga Oromoo dhangalaasaa jiru wangeela beenna kan jedhan including Abiy Ahmed, including Shimallis Abdiisa wangeela beeku jarri kun, including Adaanech Abeebee mana keetti tajaajiltoota waamtee kadhataa jirta beeka. I know who you are praying with you. Kanaaf ela wangeela inni sitti raaju inni sitti dubbatu tarii sodaatee isa ta'u fedhii sirraa argatuun isa ta'u wangeela sirriitti dubbachuu dhiisuu danda'a. I, your brother, will tell you today the fact. Very short, very brief, ABCD of gospel. Kanan dubbachuu barbaada kallattiidhaan isa duraatti darbaa jechuudha. Obboloonni keenya kiristaanaa afaan Oromoo an baay'ee confidence guddaa haala hundumaan encouraging waan ta'e argaa irra waldaan kiristaanaa hojii guddaa hojjetaa jirti. Addunyaarra waldaan kiristaanaa afaan Oromoo addunyaa waldooliin tokkoon isaanii hojii gurguddaa hojjetaa jiru. Kadhatamaa jira, soomaaf saganni godhamaa jira. Inni kuni baay'ee encouraging nu godhaa jira. Isa kanaaf thank you jechuun barbaada first thing first. Galatooma inni kun cimee itti fufuu qaba. Inni kun jabaatee itti fufuu qaba. Kana caalaa boolda akka taanuuf dubbachuudhaa fi achumaanis immoo thank you isinii jechuun barbaada. Kiristaanonni gaggeessitoonni waldaa kiristaanaa gaggeessaa jirtan keessumaa warra alaa warra jirtan. Okay? Warra gaggeessitoota warra keessaa utuman jedhu immoo warra biyya alaa utuman jedhu warri keessaa immoo komee guddaa isinirraa qabna. Keessumaa warri biyya jirtan warri dhageettii gurguddaa qabdanii gaggeessitoonni keenya afaan qabattanii jirtu. Keessaan dubbachuu dandeessu ta'a garuu inni kuni furmaata ta'uu dhiisuu danda'a. Yeroo baay'ee nan barreessa amma yeroo kanatti kiristaanota baay'eetti confusionii guddaa kan fidee jiru maalidha? Abiy Ahmed kiristaana waan ta'e keessumaa immoo Ethiopian Evangelical Gospel Believers Council kan jedhuu fi obboloota keenya musliimaatii fi council isaanii paarlaamaatti waan approve godhee jiruu fi namoota baay'ee inni kun akka gubbootti kennamee fi namoonni baay'een akka isaan hin dubbanne inda'uun irra caalaa yeroo kun yeroo kiristaanotaa jedhanii akka isaan amanan gochaa jira namtichi kun. Garuu sagalee waaqayyoo ifatti tokkoof tokko lama akka ta'e dhiiga dhangalaasuun nama ajjeesuun murderiin cubbuu akka ta'e cubbuu warri dhiiga dhangalaasanitti himuu dhabuun immoo akkuma warra cubbuu hojjetanii sanaaf hirmaattu akka ta'e namatti dubbata waan ta'eef gaggeessitoonni keenya keessumaa waldaa kiristaanaa kan gaggeessitan instituushinii gurguddaa kan gaggeessitan paastaroon warri biyya jirtanii ija jabinaan dhugaadhaan jaalalaan obboleessa keessan mootummaa kana ifachuun gorsuun dirqamadha. Aboo kana nutti kenne wangeelli keenya. Aboo kanatu nutti kenname obboloota. Kanaaf gaggeessitoonni biyya jirtan specifically warri waldaa kiristaanaa gaggeessitan makkaana Yesuus mulu wangeel masarata Kiristoos afaan Oromootiinis warri ortodoksii amma dhaabataa jiru warri quuqamni saba keessanii isin gashu isa kana ija jabinaan dubbachuun ammaaf amma bormiti waaqayyo fuulduraas saba tajaajiltan fuulduraas itti gaafatamummaa jalaan baatan. Kana booldi isa kana jabaattanii akka dubbattan I encourage you. Inni guddaa inni lammaffaan tajaajiltoonni baay'een baatanii dubbataa jirtu. Social media irratti baay'ee miidiyaa adda addaa uumtanii namoota dhiyeessitanii paastoroonni keenya faarfattoonni keenya baay'een dubbataa jirtu. Inni kun jajjabaateetti fufuu qaba. Isa kanan dubbachuu barbaada.
Ega sagalee waaqayyoo isa kana yeroo baay'ee dubbatameera, yeroo baay'ee nutti lallabameera, yeroo baay'ee lallabdaniirtu, yeroo baay'ee dubbattaniirtu waan ta'eef isa kanarra deebi'uun nan barbaachisu. Garuu sagalee waaqayyoo specifically akka inni dubbatu macaafa fakkeenyaa keessatti akka inni haadha hiyyeessaatiif dubbachuun akka nurra jiru. Macaafa fakkeenyaa boqonnaa 31 ifatti akka dubbachuun nurra jiru. Dhugaa akka dhugaadhaaf akka dubban, qajeelummaadhaaf akka dubban, akka falmin irra deddeebi'ee dubban. Haadha hiyyeessaatiif, warra miidhamaniif, warra sagalee dhabaniif, sagalee akka taanu sagalee waaqayyoo nutti dubbata. Kun cubbuu miti, jallaadhaan jallaadha jechuudha. Jaalalaan immoo dhugaadhaan immoo ija jabinaan immoo dhugaa walitti himuun immoo sagalee waaqayyootu nu abbooma obboloota. Kanaafi isa kana isin barsiisuun dhufe miti. Wangeela isinitti dubbachuun dhufe miti. My point is akkamitti isa jedhudha. Kadhatamaa jira. Yes, waldaan kiristaanaa soomaaf sagada boossee labsitee kadhataa jirti. Inni kun jabaatee itti fufuu qaba obboloota. Garuu akkamitti dubbanna isa jedhuun dubbachuu barbaada. Amma kadhannaa nuni goonuu internaalii. Amma garuu wanti baay'ee argaa jirru baay'eensaa externaalii mo'amnee jira. Obboloonni keenya wangeela nu duukaa beekanii miidiyaa adda addaarraa waan isaan dhaga'an tootaalii adda waan ta'eef tootaalii naareetiivii saba Oromoo, dhugaa saba Oromoo warrumti dhugaa beennadhanii nu duukaa wangeela tokko amanan waaqayyo abbaa, waaqayyo ilmaa, waaqayyo hafuura qulqulluutti warri amanan isaan mataan isaanii amma yeroo kana yoo dhageessanitu ta'e miidiyaa irraa adda addaarraa yeroo dhageessanii yeroo itti abii duukaa dhaaban, yeroo itti Itoophiyaadhaaf kadhannu jedhanii dubbataa jiru. Kun naareetiivii wangeelaa, naareetiivii dhugaa jallisuudha. Isa kanaafi ofii keessanii baatanii sagalee waaqayyootiin qabdanii abaluu haduu, abaluu hacabu jechuun isin hin barbaachisu. Dhugaa wangeelaa garuu dhugaarra dhaabattanii sabni Oromoo dhugaa akka qabu, waaqayyo akka saba kana jaallatu, saba kana akka inni waami, wangeelli biyya Itoophiyaa yoo akka karaa saba kanaa qaqqabe, biyyuma Itoophiyaa jedhamtu wangeelli saba kanaan akka qaqqabe, yeroo nama Jarmanii sanatti waaqayyo jalqaba jaarraa 18 keessatti yeroo saba kanatti mul'ise, yeroo namni addunyaan Awurooppaan Oromoo waan jedhamu hin beeknetti yeroo waaqayyo mul'ataan nama Jarmanii sanatti nama saba Oromoo jedhamu tokkotu jira. Saba baay'ee bal'aa, saba garraamii. Saba kanatti dhaqi wangeela labsi. Wangeelli saba kana bira geenyaan Afrikaa guutuu gahe jedhee namichi kun wangeela fudhatee karaa saba keenyaa gatii guddaatutti bahee dhaqe. Wangeelli Itoophiyaa kan inni qaqqabe karaa saba keenyaa saba Oromooti. Itoophiyaa ijaaruu duwwaa miti Oromoon kan inni gatii baase. Wangeela biyya sanarratti fiduudhaanii gatii guddaa baaseera. Sabni Oromoo isa kana dubbachuu qabna. Wangeela hin qabne dubbachuu qabna. Akkamitti dubbanna? Sooshaal miidiyaa kaampeenii itti ba'uu qabna. Hundumti keenya feesbuukii qabna. Tiwiitarii hin qabnu yoo ta'e tiwiitarii banachuu qabna. Kana woordii tokko inni sin dhaga'us inni sin dhageenyes qooqa keenyaan utuu hin ta'in walitti dubbanna utuu hin ta'in afaan Amaariffaan afaan Ingiliffaan woordii tokko ta'u woordii lama ta'u dubbachuun keenya obboloota koo is a time. Yes, nana manaa baay'een keenya maatii keenyaaf sodaachuu dandeenya. Eegoo isuma namoonni keenya ittiin wal cabsanii abaloof mul'isuuf immoo akkas bahe akkas godhaa jira ittiin of beeksisuudhaaf isa jedhu nan beeka. Haa ta'u iyyuu malee amma isa kana hadhiif waaqayyo mootiivii keenya laala. Namni fuula keenya laala. Amma san dubbadhu laaltu sin. Mootiivii koo garuu waaqayyotu beeka. Maaliifan dubbataa jiran? Keessa koo maaltu guute isa jedhu waaqa Israa'eltu beeka. Waaqni immoo anaanii waaqayyo innan tajaajilu waaqayyo innaman immoo borikkatti na gaafatu nan beeka. Kanaaf I speak my motive not about the audience. Anamma maayindii keessatti waan isin yaaddan utuu hin ta'in I'm speaking my motive. Motiivii koo immoo waaqayyo isa ribuuf kalee garaagara giree beekutu na beeka malee haati manaa koo ayyoon irree beekuu dhiisuu dandeessi. Maaltu keessa koo dhiitaa jira isa jedhu beekuu dhiisuu dandeessi. Kanaaf obboloota koo I encourage you to speak out. Haasa'a, barreessa, dubbadha, dhugaa obboloota keessanii dubbadha. Wangeela kana boroddootti dubbattanii qabdan. Sabni kun cabnaan, afaansaa cabnaan, mooraaliinsaa cabnaan, aadaaf duudhaadhaansaa cabnaan wangeela afaan Oromootiin bori lallabdu. Amaarri immoo sabni kan biraan immoo sisimachuu dhiisuu danda'a. Afaanicha iyyuu beekuu dhiisuu dandeessa. For your own sake, for God's sake, speak out. An encouraging isin godha obboloota.
warri social media fayyadamtan Facebookii warri hin qabne banadhaa dubbadhaa xiqsii tokko barreessaa dhugaa saba keessanii dubbadhaa obbolootatti bilbila haasaa inni lammaffaan social campaign karaa adda addaa gaggeeffamu hiriira demonstration haa ta'u fundraising haa ta'u haalota adda addaa community'n gaggeessaa jiran irratti hirmaachuu qabna ija jabinaan cubbuu miti amma sa'aatiin kun sa'aatiitti dhugaa dubbannu obboloota keenya wajjin sabaaf sablammoota Oromoo deeggaranii wajjin baanee qarshii keenyaan miidiyoola qabnu miidiyaa qabnu OMN haa ta'u Keelloo miidiyaa haa ta'u Kush miidiyaa haa ta'u OD miidiyaa baay'ee ba'aa jira. Let us serve our people with our money. Haa goonu kan cubbuu miti obboloota wangeela boriif forecast goonee wangeela bor qaqqabuu dhiisuu dandeenya waan ta'eef saba kana qaqqabuu dhiisuu dandeenya waan ta'eef kanaafi yeroo waamicha community'n isinii godhu ba'aati dubbadha ba'aati haasaa hiriira baana yeroo jedhamu ba'uu qabna yeroo miidiyaaloon adda addaa miidiyaa duwwaadhaaf miti saboota miidhame saba keenya miidhame faddii buusaa yeroo jedhamu doolaarii tokko ta'u 10 ta'u despite our economic situation aannan amma nan beeka garuu gargaarsa keenyaan baanee dubbachuu qabna kiisii keenya wangeela labsuu qabna wangeelattu doomaa jira obboloota wangeelattu dhaamaa jira Oromiyaa keessatti dachee Oromiyaa akeldaamaa godhanii dhiiga dhangalaasanii wangeela dhaamsaa jiru for the sake of gospel for the sake of wangeel obboloota keenya Oromoo dhabuun wangeela keenyaaf tajaajila dhaba waan ta'eef obboloota wangeelaa obboloota tajaajiltoota obboloota kiristiyaanaa isinin kadhadhaa akkamitti sayyiduun dubbachuun dhufe malee dubbachuun kadhachuun akkasin irra jiru wangeela ana caalaa ibsitanii beeku kanaaf isa kana doombii shaan dhugaa wangeelaa jaalalaan dubbachuun keenya dirqamadha isa kanan dubbachuu barbaade egaani jallina miti jallaadhaan jallaadha jechuun jallina miti Eeliyaas yoo fudhanne wangeela keessaa seera moototaa boqonnaa 21 isa seera moototaa isa duraa boqonnaa 21 irratti Mo'aab namichi jedhamu tokko Ahaab namichi jedhamu mootiitu ture namicha Naabotee jedhamu tokko qabeenyaa isaarraa fudhachuu dhiiga isaa dhangalaase Eeliyaas namni Waaqayyoo ija jabinaan wangeela fudhatee dhugaa fudhatee namicha kana dura dhaqe eewu bira mootii bira dhaqe ija jabinaan itti dubbate boldly maal jedhe dhiiga dhangalaaftee dhiiga Naabotee saree nyaachiftee akkuma dhiiga isaa dhangalaaftee saree nyaachifte kan keessa dhiiga kee sareetu arraaba. Yoosi boldly waa sodaan hin barbaachisu jechuudha wangeela nu abbooma jallaadhaan jallaadha jechuudha. Abiy Ahmed Ahaab Oromooti amma Ahaab bara keenyaati dhiiga dhangalaasaa jira ija jabinaan kaleessa deggerreerra yeroo inni dhugaa fudhatee yeroo inni jalqabe what I have to confess yeroo namni dhugaa dubbatu yeroo namni karaa qajeelaa irra jiru fakkaatu hin deggerra that is what Christians should do uni universal ta'uu qabnu biased ta'uu hin qabnu dhaaba siyaasaa duukaa biased hin taane yeroo namni dhugaa hojjetu eelaa encourage godhuu qabna jallaadhaan immoo jallaadhaan kaleessa akkuma deggerre yeroo isaan kaleessa tiim lammaa qabatanii kaleessa saba keenyaaf ifa fakkeessanii ba'anii unis dhugaadha ijoolleen kun wangeela keessaa ba'an wangeela beeku waldaa kiristiyaanaa keessaa ba'an kana booda dhiigni hin dhangala'in ajjeesuun mo'amuudha jedhee dubbate Abiy har'a garuu maaliif ajjeesaa jira sababii mo'ameef ajjeesaa jira amma mo'uudhaan ajjeesaa jira biti by the way he is already defeated because of his definition already he defined it define godheera kan ajjeesu isa mo'ameedha jedheera he is already defeated by the way why Abiy mo'amaadha inni kun garuu isa mo'ame sana owwaaluu qabnaadha isa mo'ame sana owwaallee saba keenya dhugaa baasuu qabnaa wangeelarra dhaabanne Ahaab bara keenya Oromoon Naabotee bara keenyaati dhiiga isaatu dhangala'e Naabotee namni jedhamu kuni sababii qonnaa wayinii qabuuf bareedaa oddoo miidhagaa gatii qabuu fi mootiin kun immoo sarraa dhaaluu barbaade lakki amaanoo qabeenyaan koo kun qabeenyaa kan kooti kan maatii kooti naa kenne waaqayyootu maatii koof naa kenne jennaan
du'atti murteessa dhiiga isaa dhangalaasa sobaan nama lama dhugaa sobatti baasise Abiy Ahmed maal godhaa jira dhugaa fakkeessuudhaaf soba baasaa jira diraamaa hojjetaa jira dookumentari hojjetaa jira mana Jawaar irratti hidhamtoota siyaasaa irratti hidhamtoota gaggeessitoota adda bilisummaa Oromoo irratti dookumentari sobaa hojjetaa jira isa duwwaa miti kaleessa Ahaab namni jedhamu sobaan ajjeeseera don't be surprised garuu waan asitti mujala muree waan ati dubbachuu sirra jiru garuu akkuma kaleessa Ahaab dhiigni isaa sareen nyaate dhiiga Abiy sareen nyaate kana sagalee Waaqayyoo jedha maqaa Waaqayyoo Abbaa maqaa Waaqayyoo Ilma maqaa Waaqayyoo Hafuura Qulqulluuti jechi kun hajaba dhiiga warra dhangalaasanii dhiiga qulqulloota kan kooti gati jedhe Oromoon afaan kootii nan dubbadha waan jedhe lafa koorran jiraadha jedhe magaalaan koo handhuura koo kana waan jedhe ajjeefamaa jira waan ta'eef warri ajjeesaman they are already defeated as per their definition sagalee Waaqayyoo moo dhiiga isaanii akkuma dhiiga warra dhangalaasanii akka dhangalaasu waan jedhuuf har'a sagalee Waaqayyootiin kan mirkaneessin period kanaaf jabaadha wangeela dubbadha social media campaign baay'ee mo'amneerra narratiivin Oromoo baay'ee jallateera warruma wangeela beenu bira jedhanittiyyu gatii social media nu caalanii fi baay'ee waan itaaneerra waan ta'eef isa kanatti obboloota jaalala gooftaniin isin kadhadha isinin jajjabeessa cubbuu miti adaraa akka Waaqayyoon kadhadha jilbeenfadha Waaqayyo ogummaa isaa akkasinii kenna arraba keessanirra ogummaa kakaa jallaa dubbattanii jallina dubbattanii akka mootummaa Waaqayyoo sin dhabnetti barreessaniis akka waan hin taanetti ogummaa Waaqayyoon kadhadhaati baha dubbadhaa Waaqayyootu isa kana dubbata sagalee Waaqayyoon nu jajjabeessa wangeelatu nu abboomaa wangeelli keenya isa kana hin dubbata isa kana dubbachuu barbaada lammaffaa obboloota kiristaanaa afaan ኦሮሞን ታኔ I know ብዙ አማርኛ ተናጋሪ የሆኑ ጓደኞች ፌስቡክ ላይ እንዳለኝ ሌላ ቦታም አገልጋዮች ጋር ብዙ ጓደኞች ስላሉኝ ዛሬ የእግዚአብሔር ቃል እውነትን የኦሮሞን እውነትን በ2-3 ደቂቃ ለእናንተ ለመናገር ፈልጌ ነው I'm not perfect in Amharic but I'm doing better I'm doing best ኦሮሞ ልዩ የሚያረጋው መልቲሊንጉስቲክ ነው ለሌሎች ህዝቦች ካለው ፍቅር የተነሳ አማርኛ ከአማርኛ ተናጋሪዎች በላይ አቀላጥፎ ይናገራል ወንጌል ለአማራ ለኦሮሞ ለሁሉም ህዝቦች ያደርሳል አቃፊ ነው ህዝባችን ዛሬ ግን ወንድሞቻችን ኦሮምኛ የማትናገሩ ፖስት የምታረጉት እያየን ነው እኛ ወንድሞቻችሁ እኛ የኦሮሞ ወንድሞቻችሁ እናንተ ፖስት የምታረጉትን እናንተ የምትለጥፉትን እያየን ከናንተ በእናንተ እያዘንን ነው ወንጌል ደግሞ የምንነግረን በውስጣችን አዝነን በእናንተ ተከፍተን እንድንኖር አይደለም ለወንድሞቻችን እውነታውን ተናግረን ይቅር እንድንባባል ነው ዛሬ አብይ አህመድ ከቤተ ክርስቲያን የተገኘ ገዳይ እናንተ ከሱ ጋር መቆም አለብን የምትሉት እኛም እንደናንተ ትላንትና ከናንተ ጋር ከሱ ጋር እንቆም ነበር ከሱ ጋር ለሱ እንጸልይለት ነበር ስለሱ እግዚአብሔርን እናመሰግን ነበር ግን ከአንድ አመት ወዲህ በተለይ በቅርብ የኦሮሞን ህዝብ ደም ያፈሰሰ ነው መግደል አጥያት እንደሆነ የወንጌል ሃሁ ላስተምራችሁ አይደለም ዘጸአት 20:13 ላይ መግደል ኃጢያት እንደሆነ ዘዳግም 5:11 ላይ መግደል ኃጢያት እንደሆነ እግዚአብሔር መልሶ መላልሶ ይናገራል ቃየል የሚባል ወንድሙን አቤልን ሲገል የእግዚአብሔር መልእክት ወደ ቃየል መጥቶ የወንድም ደም ወደኔ ይጮሃል ይያለ ለወንድሙ ደም ዋጋ እንደምከፍል እንደምናገር ከኛ በላይ ልታቆች ይችላልላችሁ ከዴ በላይ ዛሬ ግን በሶሻል ሚዲያ ላይ ለኢትዮጵያ የምንጸልይበት ጊዜ አሁን ነው ለአቢ ከአቢ ጎን መሆን አለብን
መሆን ያለብን ከምን ጊዜውም በላይ አሁን ነው ብላችሁ በሶሻል ሚዲያ በቤተ ክርስቲያን በዩቲዩብ ክርስቲያን ዩቲዩቦች የምታስተላልፉት መልእክት ክርስቲያን ወንድሞቻችሁን የኦሮሞ ክርስቲያን ወንድሞቻችሁን ከአብይ በላይ እያደማ መሆኑን እንድታውቁልን እንፈልጋለን። ሄት ወይም ደግሞ መጥላት መግደል ኃጢአት እንደሆነ ታውቃላችሁ። ወንድሞቼ ተሳስታችኋል። የእግዚአብሔር ቃል አንብቡ። ተሳስታችኋል። የኦሮሞ እውነታ ካልገባችሁ ወደ ኦሮሞ ሰዎች ወደ ኦሮሞ አገልጋዮች ጠጋ ብላችሁ ምንድነው የኦሮሞ ችግር ብላችሁ መጠየቅ ትችላላችሁ። ምንድነው? ለምንድነው የሚሞተው የኦሮሞ ህዝብ? የኦሮሞ ህዝብ እናንተ ዛሬ የምታገለግሉት ወንጌል ኢትዮጵያ ውስጥ እንዲገባ ዋጋ የከፈለ ህዝብ ነው። የናንተ የመጣችሁበት መሪ የነበረው የአማራ መሪ የነበረው አጼ ምኒልክ ወንጌል የሚሰብኩት ኢትዮጵያ እንዳይገቡ ሲከለክል እነ ኦኖስሞስ ነስብ ወንጌል ኢትዮጵያ ይዞ እንዳይገቡ በየአቅጣጫው በምስራቅ በምዕራብ በደቡብ በሰሜን ሲዘጋባቸው በምጽዋ ሲዘጋባቸው በሐረር ሲዘጋባቸው በኬንያ ሞምባሳ ሲዘጋባቸው ከጀርመን በመጡት ሚሽነሪዎች በወለጋ በእንስሳት እየተበሉ በረሃብ እየሞቱ ወንጌልን ለኢትዮጵያ ያመጡ ናቸው። ኦሮሞ ለኢትዮጵያ ደሙን ብቻ አይደለም ተዋክቶ ብቻ አይደለም ኢትዮጵያ ያረጋል። ወንጌልን ወደ ኢትዮጵያ በማስገባት ኦሮሞ ቀዳሚ ነው። እንደምታውቁት ኢትዮጵያ መጀመሪያ አማራው የኦርቶዶክስ እምነት ተከታይ ነው ከግብጽ በመጣ ወንጌል በኢትዮጵያ የገባው በኦሮሞ ነው። ዛሬ የበራላችሁ በኦሮሞ ህዝብ ነው። ይሄንን እውነታ በትክክል ማወቅ ይሄንን አክኖሌጅ ማድረግ የግድ ነው። ወንጌል ያዘናል ወንድሞቼ። ስለዚህ ዛሬ ቆም ብላችሁ እንድታስቡ ወንድማዊ ምክሬን እለግሳለሁ። ወንጌል ለወንጌል ብላችሁ መግደል ኃጢአት መሆኑን መጥላት ኃጢአት መሆኑን እያወቃችሁ ገዳይና ህዝቡን ማሳከር እያረገ ያለው መግደል አይደለም ማሳከር እያረገ ያለውን አብይን መገሰጽ መናገር ከኦሮሞ ህዝብ ጋር ሆናችሁ ስለ ወንጌል መናገር አሁን መሆኑን በድፍረት ልናገራችሁ ፈልጋለሁ። የምታቁኝ የማታቁኝ የአማራ ኦሮሞ ያልሆናችሁ የወንጌል አማኞች ክርስቲያኖች አገልጋዮች ፕሮፌት ነን የምትሉ እኔ ወንድማችሁ መልእክት አለኝ። ዛሬ ኦሮሞ ህዝብ ላይ እየተደረገ ያለው ግድያ ኃጢአት ነው። ዛሬ ኦሮሞ ህዝብ ላይ የሚደረገው የጥላቻ መንፈስ ኃጢአት ነው። is a sin ያለ ኦሮሞ ወንድም ኦሮሞን ገለ የእግዚአብሔርን ቤተ መንግስት አትወርስም። የምታገለግለው ወንጌልም የለም። ገዳዩን ያበረታታ ሰውን አይደለም ህዝብን እንድጠላ ያደረግ ወንጌልን ይዘ መቆም አትችልም። ስለዚህ ወንድሞቼ በእግዚአብሔር ፍቅርን ጠይቃቸዋለን። ለኦሮሞ ህዝብ እንድትጸልዩ ለኦሮሞ ህዝብ እንድትቆሙ ናሬቲቭን መንግስት የሚያወራው ናሬቲቭ የሀበሻ ሚዲያ የሚያወራው ናሬቲቭ ብቻ ሳይሆን ወንጌል የምናገረው ናሬቲቭ የወንጌል ናሬቲቭ ይዛችሁ እንድትሄዱ ነው የምንፈልገው። ከኛ ጋር ሆናችሁ ሰው ግደሉ ይያልና አይደለም። just follow what the Bible says ወንጌል የምናገረውን ተከተሉ ያልኳችሁ ነው። ስለዚህ በእግዚአብሔር ፍቃድ
የምለምናችሁ ቆም ብላችሁ እንድታስቡ ነው ወንድሞቼ። ቆም ብላችሁ ለወንጌል ስትሉ ቆም ብላችሁ እንድታስቡ ነው። አመሰግናለሁ። በአማርኛ የምናገረውን እዚህ ላይ አቆምና ወደ ኦሮምኛ መለሳለሁ። ቴንክ ሶ ማች ኦቦሎተኮ ጎፍታን ሲናየብሱ ኢመኬኛ ኦቦሎቱማ ዋይ ኬኛ ቤከን ዱዋት ዱባቹቱን ተይን ወረካኒትስ አከስ ኢጀጀብናን ሂሪዮታ ቀምኑት ብልብለ akka dubbannu isinin jajjabeessa obboloota isinin jajjabeessa kanaaf isa kana irra deddeebinee dubbannaa itti fufnaa isinin jajjabeessa waan barreessitan oromoof hin barreessina amaariffaan barreessa ingiliffaan barreessa kanan dubbachuu barbaade warra inni sadaffaanii obboloota keenya wangeela beektan Abiy Ahmad amma ibbatti wangeela akka tidhiifne beenna odeeffannoos qabna akka jarri qorichaan irreessi tuqanii wangeelli mana mootummaa keessaa akka inni ba'e beenna jalqabarratti wangeelli galee ture siduuqa har'a wangeelli mana ati keessa jiraattu keessaa gatii ba'ee fi du'i sitti galeera ekeraan sitti galeera yeroo ekeraa ijaarsifte wangeella gadi baafte yeroo afura qulqulluu of keessaa dhiibde afurri ajjecha mana keessatti galeera. Daani'eel Kibrat faa warra matatii hojjetan warra sana fudhatee matatii sana duuka afurri hamaan sitti galeera. I can tell you my friend. Ati kan duute gaafa wangeela dhiibdee baaftee ekeraa mana keetti gashite. Ekeraa iddoo ciisicha keetti gaafa gashite. Ekeraa sana duuka afurri ajjecha sitti galeera. Ekeraa sana duuka afurri ajjecha sitti galeera. Okay? Kanaaf wangeelli keenya ajjeesuun cubbuudha. Isa kana eenyu caalaa beektu? Shimallis Abdiisaa. Adaanech Abeebee raajotaati walitti qabdee wajjin kadhattu tokkoon hin beeku. Maqaa isaanii sii dha'uu nan danda'a. Ergaa sitti dubbatamaa ture sitti himuu nan danda'a. Up until recently. Wangeela elaa gantani. Iga dhangalaaftani carraa aboo ahaabtu si deeggataa jira. Saba keessaniif hin taane waaqayyoof hin taane gidduutti baddani. Saba keessaniif hin taane wangeelaaf hin taane waaqayyoof hin taane mootummaa waaqayyoof hin taane gidduutti baddani. Lammaa Magarsaa Taakkalee Uumaa warri kun warra wangeela beekanii mana waaqayyoo warra keessa turanii dhugaa wangeelaa warra beekanii. Kanaaf obboloota koo amma yerootti dhiiga dhangalaasaa jirtan kana dhaabattanii waaqayyoo fuulduratti qalbii diddirrattanidha. Gaggeessaan keessan Abiy hafuura hamaadhaan yoo rukutame, hafuura hamaadhaan yoo qabame, yoo inni gara jabinaan dhangalaasuu malee ittiin fuuma malee rizaayinii godha baa keessa. Gadhiisa keessa baa obboloota koo. Namicha tokkotu ture beektu mootii Daawit jedhamu. Daawit nama waaqayyoo waamedha. Nama harki waaqayyoo duukaa ture. Nama harki waaqayyoo kaleessa hojii gurguddaa ittiin hojjetedha. Garuu gaaf tokko dogoggore. Yeroo baay'ee dogoggoreera garuu dogoggorri isaa of tuulummaan isaa gaaf tokko garuu saba gatii baasise. Akkas jedhe waraana isaa ilaale, militarii isaa ilaale, militarii personeelii isaa ilaale, meeshaa waraanaa isaa ilaale baay'ee of jaje. Baay'ee of dhiibe akka Abiy har'aa kana yeroo inni reenjarii uffatee reenjarii uffatee akka innas ba'u Daawit lakkaa'e ani riijinii kana keessa miti addunyaarra militariidhaan akka qoomni ga'u hin jiru. Personalii koo lakkaa'e baay'ina waraanaan qabu lakkaa'e meeshaa koo lakkaa'e. Macaafa Saamu'eel isa lammaffaa boqonnaa 24 irratti argachuu dandeessu obboloota. Abiy dhaqi dubbisi wangeela dhiifteetta. Shimallis Abdiisaa, Taakkalee Uumaa, Adaanech Abeebee. Raajoonni sitti raajan kana sitti himnita. Macaafa Saamu'eel lammaffaa boqonnaa 24 irratti ija jabinaan of tuulummaadhaan hin lakkaa'e.
waaqayyo teessoo isaarra hin gad. Kaleessa waaqayyoon abdata ture. Kaleessa waaqayyoon wajjin jira turedha. Kaleessa waaqayyoon hojii gurguddaa hojjeteera namni kun. Qobaasaa harka qullaa leenca gaggalagasheera. Diina saba isaa galagasheera. Furguggisaa xinnoo fi dhagaa tokkittiidhaan. Har'a garuu yeroo mootummaa ta'u, yeroo mootii ta'u, yeroo biyya sana keessatti baay'ee waaqayyo isa gargaaru dhaadachuu jalqabe. Dhaadachuun qaanii fi dabbaloota. Dhaadachuun kee humna meeshaa keetti amanuun kee Daawitiin saba 70,000 ficcisiise. Saba gaggeessitu gatii baasista, ofii kee gatii baaftu. Saba 70,000 jechuun bara sana keessatti sa'aatii muraasa gidduutti ergamaan du'aa muxuutti godhe. Hamma Daawit achi as bahee amma ana balleessaan anaaf mana koo balleessi. Dogoggora isaa bare. Har'a carraa Daawitii isinirraa barbaada Waaqayyo. Dogoggorreerra akka jettan. Saba kanan balleessin unuun balleessi. Anaaf mana koo balleessi. I am fully responsible. Isa jettan barbaada Waaqayyo. Har'a kanatti isin jabeessi. Carraa Daawititti isin jabeessi. Dhaayicha sabatti fiddanii, mana keessanitti fiddanii, saba keefis, seenaa keessattis, Waaqayyo fuuldurattis mootummaa Waaqayyo akkatti dhabduun barbaadu. Kanaaf akka Daawit balleesseera anaaf mana koo balleessi. Akka jettaniin carraa isinii kennuu barbaadu. Deeggartoonni biltsiginnaa. Keessuma deeggaruun afaaniin haasa'u miti. Warri keessatti hirmaataa jirtan, wangeela warri beektan, mootummaa Oromiyaa keessa kan jirtan, namoonni baay'een keessan wangeela akka beektan beeku. Har'a garuu callisuun keessan yoon ajjeefne irree ta'e jala dhaabachuu dhiisuun keessan poolisii Oromiyaa keessa akka jirtan hin beekne, waraana keessa wangeela warri beektan akka jirtan hin beekne. Har'a saba keessan irratti hin ajjeefnu jettanii meeshaa isin hidhachiifame nu kaasnu jettanii ajaja laannu jettanii hin baatan taanaan ofii keessaniifis itti gaafatamtu. Carraa Ahaabtu isin eeggata. Ahaab oddoo dhiiga dhangalaasetti kan Naabotee hin arraabame kan saagaruutti jedhamee dhugame. Sinooshu mootummaan kee, sinooshu teessoon kee, sinooshu taayitaan kee. Waaqayyo saba isaaf hin ka'a. Waaqayyo saba isaaf ka'eera. I'll tell you ergaan irra deddeebi'ee dhufu. Waaqayyo saba kanaaf akka inni ka'e. Kanan beeku. Raajonni isinitti raajan kanan dubbatan. Kan isaan isinitti himan kan biraa. Maaliif hin sodaatu waan ta'eef? Faayidaa isaaniif laattan irratti dhaabdu waan ta'eef. Garuu Waaqayyo saba kanaaf ka'eera. Gaa isiniif garuu wayyoo. Siif mana keef garuu wayyoo. Waaqayyoofis hin taane, saba keefis hin taane, seenaaf hin taane, siif mana keef wayyoo. Kanaaf ergaan kun isin qaqqabuu danda'a. Akka carraa isin qaqqabuu danda'a. Kanaaf carraa Daawit of hin dabarsiinaa. Maaloo dhaabi. Anaaf mana koo balleessi. Anaan balleessi. Mana koo balleessi. Gaafa isin akkas jettan Waaqayyo saba isin gaggeessitan, biyya isin gaggeessitan, isinii fi biyya sanarree hin oolcha. Is the last time to take advantage of the chance King David took long ago. Kanaaf carraan kun isin hin darbiin obboloota. Kanatti isin jajjabeessi. Nan gabaabsa. Fixadheera. Waaqayyo isin haa eebbisu. Obboloota kiristaanaa samaraayizii dhuma gochuudhaaf afaan keenya dubbattan. Soomaaf sagadaan garaan keessan madaa'ee hojjetaa jirtu. Garuu kaampeenii baay'ee dubbattafaadha. Obboloota keenya warra kaaniin jooyinii godhuu qabna. Obboloonni keenya amantaa kan biraa keessa jiran unu caalaa baay'ee hojjetaa jiru. Baay'ee gatii baasaa jiru. Qarshii isaaniitiin maaliin baay'ee gatii baasaa jiru. Dhugaan garuu nu bira jira. Dhugaa qabannee garuu immoo warri dhugaa baannu garuu warri dhugaa qabannee jiru garuu kun dubbattafaa irra. Kanaaf sooshaal miidiyaatti barreessu dhugaa dubbachuu isinii danda'ama taanaan isinii mijata taanaan keessi keessa waan jedha taanaan tiwutariidhaan sooshaal miidiyaa jiru obbolootatti bilbiluudhaan guruuppii adda addaa keessatti hirmaachuudhaan hirmaachuun
Amma is a make or break time obboloota. Wangeela keessumaa tajaajiltoonni sabni kun cabnaan afaan kun cabnaan aadaaf duudhaan saba kanaa cabnaan wangeela dhattee iddootti dubbachuu qabdu. Wangeela dubbachuu dhiisuu keetiin immoo Waaqayyo siin adaba. Atarra dubbachuu dhiisuu kee sabni kun gatii baasee sabni kun cabee sabni kun barbadaa'ee yoo ta'e ati wangeela baattee itti gaafatamta. Kanaaf adaraan isiniin jedha.